Nagaan isiniif haa ta'u attam jirtu kun ingidaa firrisaatii tajaajilli kun tajaajila maaddii maatiiti. Nagaan ammayyuu irra deebi'een jedha isiniif haa baay'atu. Egaan torban darbee gaaffii adda addaa qabannee isiniif dhiyaanneerra tajaajilli maaddii maatii yookiin immoo tajaajila maaddii maatii jalatti tajaajila adda addaatu jira. Poodkaastii maaddii maatii jira. Kitaabi jira. Wanti baay'eetu jira. Karaa adda addaatiin isin bira gahaati jirra. Egaa yeroo darbee gaaffiiwwan karaa adda addaatiin nu qaqqaban jechuun tiiktookiidhaan haa ta'u, feesbuukiidhaan haa ta'u, bilbilaan haa ta'u, iimeeliidhaan haa ta'u, dhuunfaan karaa adda addaatiin nu qaqqabanii irra deebinee ilaaluudhaaf yaalleera. Hunda isaa tokko tokkoon isinii deebisuudhaaf baay'ee waan baay'atuuf jecha mee deebinee garuma keessanitti dhiyeessinee yaada keessanis deebinee isinirraa fudhachuuf jecha gaaffii isinii qabannee dhiyaachuutti kaaneera gaggabaabaa kan ta'e jechuudha. Har'a immoo gaaffii gara biraan isiniif qabadhee dhiyaadhe gaaffii isin biraa dhiyaate jechuudha. Gaaffiin kunis maal jedhaa? Yeroo baay'ee namni hin fuune yookiin immoo hin heerumne isheen kunis yookiinidha. Namni hin fuune yookiin hin heerumne hir'uudhaayi. Hir'uudhaayi. Maaliifi kan kana gaaffii kana namooti kaasanii fi hin fuune taanaani ati hir'uudhaa guutuu miti jedhamu. Dhiiras yoo argan hin fuune ati guutuu miti hir'attee jirta. Dhalaanis immoo akkuma kana jiru. Dhugumatti garuu namni hin fuune yookiin immoo hin heerumne hir'uudhaa. Yoo hir'uudha ta'e maaltu hir'uusa fakkeesse? Yeroo hir'uudha jechuuf immoo maaltu hir'uusa taasisee hir'uu miti jedhanii warra immoo dubbatan jiru. Amma gaaffii kana yeroo irra deebinee ilaallu waa'ee hir'uu ta'uuf hir'uun ta'inii karaa nuyi itti irra ilaaluun deebinee isiniif dhiyeessuu yaada. Ilaa hir'uudha guutuudha inni jedhamu kuni namni gaa'ela keessatti yeroo dhufu nama guutuu ta'ee lama of danda'eetu walitti dhufa. An dandeettii mataa koo qabaa, yaada mataa koo qabaa, hojjechuu nan danda'a, bahuu nan danda'a, galuu nan danda'a, tolchachuu nan danda'a, nyaachuu nan danda'a, dhuguu nan danda'a, mana ijaaruu nan danda'a, ciisee ka'uus nan danda'a. Nama guutuudha. Isheen haadhi manaan koos jechuudha. Qabbaneen beektu gaa. Qabbaneenis akkuma kana nama guutuudha. Dandeettii mataasii kan qabdu, hir'ina dandeettii mataasii kan qabdu, yaada mataasii kan qabdu, waan hundumaa gochuu kan dandeessudha. Ani guutuudha, isheen guutuudha. Eegalachuun keenya guutuu taane maaltu hir'uu jechisiise jedhudha. Gaa'ela keessatti wanti hir'uu jechisiisee wanti tokkotu jira. Hir'uudha kan jedhamuuf. Alaa otuu dhalaaf dhiiraan hin jiraatin yookiin dhalaa tokko dhalaadha. Deebi'ee immoo dhiira. Dhiirri jira, dhalaan jira. Jara kanatu walitti dhufeetu asitti gaa'ela dhaabbata. Gaa'ela dhaabbatu. Yeroo ajjiran maaliif hir'uu jedhamu? Asitti maaliif hir'uu jedhamu? Yeroo asitti dhufan maaliif guutuu jedhamu isa jedhudha. Jireenya namaa keessatti, jireenya ilma namaa keessatti sirni adda addaa jira. Fakkeenyaaf sirni hargansuu. Hargansuu jechuun isa nu hafuura baafannee ol deebinee gad deebinu jechuudha. Sirni nyaataa jira. Midhaan nyaannee as keessatti bullaa'ee inni dhiigatti makamee inni bahee badu kan bahu jechuudha. Sirni nanni ofirraatii sirni tamsaasa dhiigaa jira. Dhiigii nanna keenya keessa kan ta'u jechuudha. Sirni waan ofirraa qulleessu excretory system inni jedhamu jira jechuudha. Kun hundumtuu an of danda'een godhama fakkeenyaaf. Sirni hormaataas jira. Reproductive system inni jedhamu. Nyaata hoo ta'ee haadhi manaan koo nan gargaartu na toshuu dandeessi yoo afaan na kaa'uu dandeessi kan alanfatatu anumaa kan keessatti bullaasu qaama kooti kan seessa akkuma kana. Sirni gara biraas yoo fudhattanii sirni dhiigaa tamsaasa dhiigaas yoo fudhattanii sirni tamsaasa dhiigaa hankoo kanuma kooti kan haadha manaa koos isuma sana jechuudha. Sirni nyaataas haa ta'u sirni qilleensa fudhachuuf haa ta'u haadhi manaan yoo abbaan manaa haadha manaa qilleensa ol fudhatu hin jiru. Yoo immoo nyaata kan alanfatuufis hin jiru. Of danda'ee jiraata. Garuu gaafa dhufnee lafa tokkotti dhufnu sirna hormaataatti gaafa dhufnu hormaatatti gaafa dhufnu reproductive system isa jedhamu jechuudha. Addoo kanatti yoo kamiin ta'e kan dhalaa tokko dhiirri tokko yoo jiraachuu baate kan dhiira tokko dhalaan tokko yoo jiraachuu baate sirni hormaataa kuni maal ta'uu hin danda'u bakka hin ga'u. Bakka hin ga'u jechuun maal jechuudha? Hir'uudha. Hir'uudha. Wanti ittiin guutamu tokko hin jiru. Nyaata of danda'een nyaadhaa of danda'een lanfadha. Qilleensa of danda'een baafadhaa of danda'een itti godhadha. Yookiin immoo qilleensa oksijiinii harkifadhee kaarboon daayoksaayidiin seeraan gubatee ba'a. Wanti na gargaaru tokko hin jiru. Natti afarsuu hin dandeessi haadha manaa koo yoo itti irratti afarsuu hin danda'a. Kanarraa kana fi olnaa fudhachuu hin dandeessu. Of dandeenya. Hir'uudhaan ni jedhamu yeroo baay'ee namni tokko utuu hin fuudhin utuu heerumin hir'uudhaan ni jedhamu gaa'ela keessatti gaafa walitti dhufanii sirni hormaataa isaanii yoo kamiin ta'e dhalaan dhiira malee dhiirri immoo dhalaa malee bakka ga'uu hin danda'u. Kanaafitu hir'uudha jedhama malee nama hir'uu waan tokko yaaduu hin dandeenye waan tokko hubachuu hin dandeenye walitti dhufee lama ta'eetu nama guutuu ta'a jechuu miti jechuudha.
yeroo namni dhiirraadhaaf abbaa isaan isaa haadha manaa isaatti maxxanaa isaan lachanuu foon tokko ta'u yeroo jedhamu nama hir'uu yaada hir'uu dandeettii hir'uu ta'etu walitti dhufee yaada guutuu dandeettii guutuu ta'a jechuu miti. Kanaaf hir'uudha yeroo baay'ee jedhamee kan beekamuu fi isa kanaaf jechuudha. Kanaafiyyuu hir'inni dandeettii tun ta'een hir'inni hojjetachuu dadhabuu tun ta'een hir'inni yaaduu dadhabuu ta'uu hin danda'ini hir'inni sirna ilma namaa keessatti sirna dhiigii olii gad deemuu ta'u sirna hargansuu qilleensa fudhatanii baasuu ta'u sirna nyaataa haa ta'u sirna hormaataa haa ta'u gaafa hunda isaa wal bira qabnee ilaallu hundumtuu of danda'ee gaafa deemu sirna hormaataa gaafa bira dhufnu sirna hormaataa dhiira tokko dhalaa tokko malee guutuu ta'uu hin danda'u. Sirna hormaataa dhalaa tokko immoo dhiira tokko malee guutuu hin danda'u. Kanaaf hir'uudha jedhama. Kanaaf egaa warri hir'uu taatanii jirtan jechuudha. Karaa kanaatiin dhiifama naa gootu. Dafaatii warri dhiiraa dhalaa barbaadadhaati warri dhalaa immoo dhiira barbaadadhaati guutuu ta'a. Guutuu akkas hin taatan isiniif hawwina. Torbee deebinee gaaffii biraa isinii qabannee dhiyaanna hammasitti torbee gaarii.